Ati nama nubatin yeroo hundaa kanuma taa'ee tuttuqati. Kanuma tuttuqati taa'ee kanuma barreessati dhalli namaa maal keessa oolan jettu kan. Pirojektiin hojjechaa jira maal taatee maamnatti. Waliin jiraachuu yoomii fi na ilaali. Maan obboleessa akkasii? Tokko namni maal barbaadaa jettu. Lama namni maal fedhaa jettu. Sadi maal hawwaa jettu namni. Maaliif waawwite laata? Maalilli sanani? Jadi daddafi natti mal dhugaan pirojektii hojjechaa jira waan hawwite. Ani hin beekon isa si hin beekon. Gammadaa beekta miti? Gammadaa beeka. Suma riyaakee miti sabaa dhiyaasan. Inni fuudhee lama dhalcheen dhiira lama dhalcheen dhiira inni. Mucaa lama dhalcheen inni murii kanaan. Maal inni nu booddee mini maaltu jarjarsa akkas? Maal jarjareen ture waan ana riyaakoo keessaati ganna deebiste nambii. Na bira taa'ettee anaan akkana goote kun amma maal jedhee ija isaa keessa laalan ijoollee asii wasiin qabatee deeman. Anasiiti hadhee taa'ee wanta itti fiddu nyaadhaa. Maal barbaadee irratti kanaafu? Maanni maal barbaaddeeni maal barbaadaa namni nyaatee dhugeennaan maal barbaadaa namni fuudhuu qaba namni fuuchuun qaban. Maal fuudhuu barbaadde mana kiraa fuudhuu barbaadde moo uuba lafaa fuudhuu barbaadde moo gosa fuudhuu waan baay'ee jira. Asai natti anaan waan beekta fedha koo beekumsa kee maaloo kee achi fuudhii badee kana kun sitti dubbataa amma kun maal sii godha amma kun. Kun pirojektii jireenya koo maaster sii pirojektii jechaan jira obboleessa koo. Yeroo itti duukaa iyyuu qabu amma. Maaster sii fuutaati maal sii godhaa lama. Amma yan kootti yaadanaan an fuuchuun barbaadaa jira yoo nuguma obboleessa kee ta'e na fuusisanaan. Akkasii dubbiin egaa fuudhuu barbaadde maaloo goofta akkamii. An fuuchuun qaban ammoo. Akka kee mataa numee ammas narraa ga'uuttan eeguun qaban. Fuudhuu barbaaddeera. Ka'eesi fuusisuure. Maaloo. Fuutu iskimee amma mee abaluun naa fuusisi jedhama dha. Isheen jaalladhe jedhama malee callisanii hima nan fuudha. Jedhama maali? Eeyyuun jaallatte mee abaluun. Maayettan beekan ishee. Maqaa ishee natti himi naannoo isheen jiraattu natti himi. Kanneen wantoota. Baay'eetti beekan isheen fuudhan. Fuudhuman barbaade malee nama sin jaallan. Nama sargeen beekon. Abbaa nama tokko hin jaallanne garuu fuudhuun barbaadde. Qabeenya immoo qabdaa? Tole. Qabeenya maal qabda waan ittiin jiraachiftu? Maanni maali jiraatti dura ol qabeenyaan ol fuudhuu durii. Inni dhuftii dubartii sabbata nyaatte dhabni Oromoon. Kanaafuu dhuftii waan barbaadde nyaatti. Nyaattee riifattee hin beekon fuuchuu koo malee. Ishii waan maal keessa jiraachista mana qabdaa? Maali kun maalee gamaan? Kun mana koodha isa iyyuu immoo mana koo miti kiraayii keessa jiraadha. Maallaqa shiriyaan anfuunaan iddoo barbaadde jiraattati kana naa kaffaltee. Maal agarra mana koo keessaa na baasuu feete? Ani hiriyoota koo keessaan gad deebi'en maal? Yaadi malee. Obboleessa koolaa fuudhuun akka salphaatu ta'an iyyuu maalan eeganuu nan fuudhan sure sila. Sodaatte gaa. Inni baay'ee laatu fuudhinni maqaan isaa fuudha inni laati yoo fuudhanii asiin bahi bakka tumaatti obboleessa koolaa wayee fuudha jecha jedhu dhagahuun barbaadan. Maaliifi maaltu kan dhufaa? Nyaatti magabu jiraatti miti si nyaatti laa yoo dhabde gaa dhufu. Himma seen beekon fuuchuun qaban. Fuuchuun qaban kana achi immoo beeka waan godhu. Maal goota? Humnaan fuudhu qabeenyaan fuudhu malee. Na fuusisuu qabdana barbaade lafa lixxaleetii naa fidi na fuusisan erga na fidde. Tuma kana namni na argee maal jedha. Maal siin jedha? Eessaa biyya kamii ol fuusisu namni ofii fuudha malee. Isa bara durii hafee jettaati aadaa. Anni durii abbaan koo akkamitti fuudhee harmee koo tun beekin fuudheen. Isa aadaa durii deebisuuf hojjette koomitee dhaabee sirna durii deebisuuf hojjenne dhaabii hojjedhu malee mana kootti hojjetu qabu. Kan fuudhee kennuu isa dhaabuu nan danda'an. Amma na fuusista moo na fuusistu? Ati amma naanna qoccolaartu duratti durba tokko waccalatte yoo na fuuteetta. Maalitti si beeka naasa horasi? Ana amma na qoccolta dhaqii fuudhi kaa maalla galchee naan. Amma na fuusista moo na fuusistu? Maal akkamittiin si fuusisan maal jechuudha? Na fuusista moo na fuusistu? Hin fuusisu. Nafuusista moo na fuusistu naan? Isa kaayee! Nakkuta moo isa kaayee? Si jalaa kuta. Gooftaa koolaa. Dhugaa waaqayyooti nan kuta. Ilaani lubbuu koodha duukaan qoosamu shiisa duukaa. Anis jireenya koodha natti hin qoofamu. Kanatti laa waggaa lamaaf walakkaan itti rakkadhe adaraa rabbii. Himma kee dhugaa rabbii nan kutan. Na fuusista moo na fuusistu? Isuma dhugaa chaartaani? Riyaa koo gadi hin ta'e. Nan kutan. Isa takka naan buune dara. Nan kutan kan na fuusistaare.
Tole si fuusisa rakkoon qabu. Akkas. Si fuusisa. Amma naaxxeenaa fiddutti hin argitu gaa kana jaa. Akkasitti qabii maaloo seeraa qabu. Himma kee fide keeti. Fidi baay'ee barbaaditi anaaf. Naaf fide naaf. Ben. Maaloo si. Turraan kutee seegan. Tole akka kun irraa isatti akkam buune. Fidi gaa dura fidi dura dhaqii fidi. Siin fida. Akkas. Namni karaarraa nama dubbisu. Maan naadaa akkamitti nama karaarraa manuma irra deemee mana rurrukutee immoo deemee himmeeruma barbaaddu jiraan jedha malee maalan godhare kana caala. Tole akkam nagaa keedha jirra kunoo akkami mana kana keessa namni yeruma barbaadu hin jiru nama diyaasporaa biyya alaadhaa dhufeetti. Seenaa sana nama jijjiirame dhamanii kun carraa qaba milkii ma qaba. Amma akkasii jalqabdanii? Akkasii jalqabuu miti waan haaraadhaan waan akkasii yaaleen beekamu garuu maal seeti diyaasporaa beektaa biyya alaadhaa dhufee namichichi. Kunimmaa jaarsa ta'uu qaba. Jaarsa miti. Kunimmaa jaarsa ta'uu qaba. Dargaggeessa maal kana fakkaatudha garuu maal hidhasete rakkoonsa. Warra faranjiin nurkaa fudhachuu fedha. Nuti moora Oromoo al baay'ee waan qabnu gadhiisna beekta. Ijoolleen durbaa keenya fayyadamuu qabdi jedhee akkamittiin jedheen immoo. Kee ijoollee Biraazilii wajjin sanii barreessuun arge beektaa. I love you hosta jedha beektaa afaan Ispeeniffaa akkas jechuudha beektaa I love you hosta jechuun sin jaalladha jechuudha. Laphee isaa sokkee duukaa isaan duukaa akkamittiin jedhe kan immoo akkamittiin biyya keenyatti hambisuu qabna jedhee malee waan akkasii miti malee kottu dhaqeessitti agarsiisaati seenaa kee jijjiirama. Darbuun qabu. Si darbuu man qabu. Amma dafiiti utuu namni sin dursuu qabda. Dhugaa kee dhugumaa darbuun qabu. Kottu. Whoa! Hey! Hello! Baga wal fuutan isin lachuu tafe gaa. Ani. Hin fuute kottu. Ugaari ka. Ani laabboleessi keeme. Iyyuu. Ugumaay. Ishee ibidda fakkaatte la. Wah! Etta ishee deemtudha. Kottu kona kennan. Ola galtu. Dura ijaan argamaa. Ijaan guute. Ijaan guute wala dhiisin daawu. Biltee himachuu dandeessa fuute na dursite haa. Gammadaa. Akka tokko murteeffachuu gaariidha. Inaarteem kaatee immoo. Waan taateen garaa kutannaan dura akkasii. Wayyoo. Yala si fuusise gaa. Ogummaa boleessa gootan. Baguma na kakaaste mi'arran daawu. Baguma na kakaaste dhugaa. Baguma na kakaaste. Kana kan tokko mana kutannaan ati Lubbuu godha gaa. Nititu lubbuu godha. Nam kutannaan garaa kutatte. Atichitu wayya. Atichitu wayya kun citurroo. Maali gaa maaliin citare amma nan fuudhe yoo. Hin fuute. Ol gashi. Wala galtu mini. Ol gashi. Tokko lama sadii ola galamu. Kanaka. Abari. Barbaadu. Baay'ee irraati barbaadu. Baasin irraati gadi baasin irraa. Maaf baatire. Baasin irraati. Maal? Maal taane dallama? Bara buleessa goote reensi. Maal godhani qalloo maal godhan? Warra furdaa barbaaddeera. Sammara gombara. Ofii kee kanuma nyaatee kanuu. Furdaan mootuu argee maatii sitti fida fiigoo fuudha malee. Mageessan nam kutan. Nam kutan. Maal nati maal barbaadu? Kaan kee cabsa moo laannee? Kaan nafuusisetti isa usaanii. Mucaan nama maal sitti taate? Nargattaa kana qabda. Barbaadu sammana ga'uun barbaadu. Maaloo gubee maaloo nanda. Namni naa barbaadu jiru maal? Injiru nam kutan. Kan gubadhaan kana dhugaa. Gowwaa raatoftu kana gowwaaniin dhalatiin dhalatan guddatiin inni Oromoo jedhu dhuguma siin jedhe boo. Battuka. Seessanii muka Laabbaatti siiman gowwaa manaan hin jedhin. Gowwaa naan hin jedhin nana. Nafuusisetti ulanii intalammaa argattee intalammaa ta'u. Barbaadu. Gaddis. Na jalaa gutta daraa madaraa akkasitti jalaa qabin. Jireenya godha lubbuu godha qabin. Pirootektii godha akkasitti jalaa qabin. Maaloo daraa. Beeraki kan biraa naa barbaade. Gowwaa maal namni naa birmatu jiru. Beeraki kan biraa. Kan akkamiisii fida. Kan akkamiisii fida kan.
gaarii masaalaa kan marra kan fooyyoftu ilaali maa barbaadon. Umurii moo maal? Umurii maal godhaani maallaa godha umuriini. Maal barbaadde reeshin amma? Xiqqoo kan fooyyoftu hojjaafaa kan qabdu nyaatu. Maal nama maalati nama beekamu jedhe. Isa. Nan kutaan fiddu taana. Haalatti fidan jennee kun kana gadiin ilaalamoo biratti ni ishee ilaalan. Obboleetti al tokko kottu mee kottu har'a carraan kan keedha. Kottu har'a carraan. Obboleettii ko har'atti kadhattee mana baate sirriitti nana mana miti gurraan kun guyyaa gootettee mana baate kun olaa waan xiqqeetula ammuma reefuu jechuudhaaf namicha tokkotu naman beekudha gaannee obboleessuma koodha biyya alaatti guddatee biyya alaatti nama diyaaspooraa akkamii innaan dubartii Biraazilii nan fuudha malee jedhu ani immoo akkamittiin jedhe Oromoo keenya carraa kana beektaa gaanuun immoo tokkummaa keenya Oromoo keenya carraa kana dabarsuun qabu dee inuman fiigee talaa tokko gaafa fuudhee geessu hin taatu edina ofirraan ari'uure bakka asuma siif qabuudhaan sumaaf qabee dhugaa kanuma keedha amma deemnaa waan hundumaa fixnaa itti heerumuu keedha bakka si darbeera jireenyi ittiin heerumtu maal hundumtuu dideessaa fuunee geessinaaf reemma namtittii kanaaf isa dhuma amma bakka isa dhuma amma jaalallee makkootti dabaluu godhaan maalan godha ishee matti hin dabala malee ishee matti bilbilee immoo hello wiiko amma wiiko awwishaan hin barbaachisu waa'ee nan salphadhe maaloo piroojeektii koo beektanii isa waggaa meeqatti rakkadhe eeyyee isa kunoo mucaangoo waan sun fuudhee na jalaa bishaan nyaachisuuf nan cira malee kana achi na fuusisin jedhu maaliif fuusisane kottu bakka si'umaan somnee akkuma dhamanaatti geessina kottu maaloo kottu adana naa awwaale arrum rakkoon qabu maali no gowwaadha maal si godhaati immoo maal na godhatti kottu man maaloo dhafiiti kottu tole asuma tan si egaa manuma fuulduran jira tole guyyaa guutuu si fedhee akka nama manaatee na fiisiste naan safara keessa. Utuu naan arginamma halkanaara. Amma tokko si fideera kun ishee dhumaa dhaga kun hin taatu ta'e naani wal ajjeefnee maduudha. Maalli ansitti miidhalaan waan amma naaf deemsile. Maali gadiin ishee ilaala. Akka waan nama qabeenya qabuuf filattaa ta'uuti. Maanni filachuun? Maanni qabeenyi. Waan siif eenna fuutee teessoo akka waan nama. Maanni qabeenyi. Siif immoo maal godhee qabeenyi? Kanarratti si hambisa malee nan kutan. Isa kabajaan naa qabee laala raawwaa qayyo. Fidi kabajaan naa. Ani guyyaa guutuu joo raawwale kanaaf. Kabajaan naa. Gowwaa dhadheeni ciree immoo gudina godha gowwaa wajjin qoosuu sirrii miti. Mun jedhin gowwaa na jedhin nana. Fidi yoo fiddeetta ta'e fidaan. Ana tokko godhachuu hin dandeessa. Ola seenamu. Isin jette kabaja qabdi nagaa keetii ati nagaa keessanii naa jette ilaa kunoo laalaan naa akkamidha isheen ilaala eertuu akkasiin barbaadaan ilaa sila iyyuula maaloo giiftii koo laalika adaadaa fakkaattu dhugaa maaloo doori jiramtu moo maaliif amaa ishee Gotu. Taa'ee baatu. Naa kenni gaa. Maal? Piroojeektii koo. Qoyi dura nariifatii namitti nana. Maal itti afeeree amma kun argattee ni haadha. Kenniif. Ishee walii galtee. Nan kennaafi maal taa'eeti maal. Maali gaa. Deebi ati. Indeema san achi darbine haasofna nuyi. Achi dabartee haasoftaa? Eessatti asitti haasofnaa tolii galle. Achi dabartee maal haasofta? Maal si dhibeeti eegoo maal si dhibee? Wayii ishee na dhibaa. Maal si dhibaa maanni ankooti kana booddee siin jedhe. Walii galtee dhufte isheen. Waan si ilaalatu hin qabu kana booddee wanta ta'utti achi dabarseen taa'ee haasofsiisan. Asin taa'inati. Siree irratti maal haasofsiista? Safuudha echaan ollee sila. Maanni safuun amma gaheera bakka. Gaheera safuun maanni safuun kaa'eeti. Ottati. Eessa geessitaa? Achi darbee laasaa namitti darbaa bakkee qaban. Nan kutan.
Kutumaa achi darbu. Maal irra kaa'e gowwaa Gowwaa kutumaa fudhadhee achi darbu. Maanni fudhatanii achi darbu maaltu fide piroojeektii kun akka inni ishee ma fudhatee Maaltu dhibeedhaan? Bora bakka amma walii galtaniitu ishee wajjini boru dhufti isheen. Borii? Nan du'e gaazee natti baate. Kutumaa achi darbu. Eessatti dabartaa maal taate maal hojjettu achi keessaa? Kottatti. Kottatti. Maalodha? Kottatti dhiisati waa'ee malamittii kanaa dhiisati. Kottatti. Maanni? Maal? Eessatti fuutee argaluufi? Aska maanni? Maal ati nama guddaa maal taate? Maanu salphistaa? Maanni nami guddaa maanni salphini gee? Maal olii gallee meeqa olii gallee moo maal taatanii? Maal taate ati? Maal ati muka duukaa fiidduu manatti sireetti ol galuufi? Jaallattee waan sa'i? Nan jaalladhe miti. Maanni? Qottoo malee maal taatanii? Maal fakkeettare? Maal taate? Maalli Safuu isaan oleetti sila safuu maanni qanna qabdi ol ganaarti yoo maal si gasheesi? Maanni sireera ciisuun irree siree cidha dura? Naan taane Jettas keessaati ga'itu ol fuudhin. Safuun beektooti? Safuu maal? maanni safuun kee maalidha safuun? Gaafa sila fuudhuu safuudha amma immoo gaafa ol fiigu maalli gaafa ol fiigdaa maal taate? Maal si dhibee? Maanni waliin galtee keenya kanan turre maal taate? Ati maama har'a fedhi kee hin dabale gara sireetti Akkasii? Akkas miti? Eh. Tole galatoo. Eessa turii maal taate? Maalidha? Maalitii maaliif yaada nama balleessitaa? Easy. Isa naa kenni kaa sammuu. Maaleesi? Ilaame tolee bakka innoo akka gubaa wayii dhabeettani. Gowwaadha? Eh. Gowwaadha? Akkasii? Homaan jedhu gowwaadha oluma seeniiti waan Akkasii? Olin seenaa? Inni hiita yoo waan Atoo. Maali kitii? Maaltu ta'a? waan Fedhi karooti la. Nan kutan. warra amma fagaadhaa. Kana fakkaata gaati. Ilaati. Waan tokko hin dhiphatin. Yaaddoo sitti hin galin. Anoolaa gammadaan faas biyyaa fuudhanii. Hiriyaa koo keessaa booddeetti deebi'uu irra dheetanii ganamaan rakkise gaa kan harkaa fuudhee qaxalee mucaatiyyuu dafee si na arge. Naaf hin jedhe. Waan tokko wanta nyaattus hin dhiphatin. Yoo dhabne abbaan faa biyyaa nu ergu. Abbaan faa harmeen faa biyyaa nu ergu. Waan arganne nyaanni ni guddaan gaa'ela qabaachuudha. Tolee rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Ishoo giiftii waan tokko rakkatiin yoo jireenya asiitii hammaatee godaa abbaa faatti xaxannee galla. Rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Ishoo giiftii koo lanamu akkasitti wal hubachuudha immoo gaa'elli immoo silayyuu wal hubachuudha. Gaafan hin galladhu tolettaa gaafan hin baanadhu tolettaa gaafan hin jedhu tolettaa gilaasa akkasii dhalaa gaa'elli Tolee rakkoo hin qabu. gaala. Kanaafan jedhe erga waan hundumaa walii galle egaa maaliin naree hin jedhe anu. Rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Akka goonu kana gurbaatti ilaanneefiitu maal goota geggeessineetu deebi'een nu faala. Asumatti. Ariiti asitti seeg. Asumatti na eedda. Tol. Waan hundumaa mijeessiiti. Ishoo giiftii ko maalo. Tol. Nagaan. Tolette. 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 Hottu gaate. Naa fuutee mini? Baay'een harkaasii fuudhe. Beenume maallaa ammattaa? Maallaa ammatta? Amma bakka kanaa fuutee malee isa waan biraa dhiisati. Naa kenna matisa. Baay'een aarsa garuu. Maala si aarsa? Maala na gammada malee. Jaalala keessa argeera. Sasiin dura siin maraadhaan jechaa turte kun natti agarsiisteetta. Maarri si maraadha. Kanatu sii caalemti waraqata toona caalemti. Kana wajjin illee isaan dorgomsiista. Waraqata toona kana siin caalu jechuudha. Kanatu caala naan. Kanatti taanee garuu suma dhadhuba. Akkasii kanatti taaneen. Hoo hundaafiyyuu galatoom. Har'aa kaastee garuu akkanaan bilbili maqaa koos akka hin dhoofne. Maaliif? Nagaa artamte Maaliif? guyyaa har'aa kaatee jechuudha akka maqaa koo hin dhoofne naan bilbilinis. Haqiiqa. Bagan kan argadhe malee dhaqi. Kan biraa arganna isheeyooti. Maanni kun on durte. Maanni. Maanni. Maaltu? Meera intalitti. Meera intalitti. Sokkite. Eessatti deema? Maanni deemuun? Anis piroojeektii koo argadheera. Isheenis nagaadhaan baateetti. Fuudhuun keessa bushaan nyaateera. Kanitti na waamte anaan asitti na hidhuufi ati.
Lakki fuusisee si dhalchiise. Si dhalchiise. Fuuchuun barbaadan akka ga'an Anuu mataadhaan manarraa dhume as ga'uuttan eeguun barbaadu. Yoo naan jettaa kuwa.